Irratti nu argamtan baga nagaan dhuftanii isin jechuu barbaada. Duraan dursee hundi keessanuu yeroo takka haamilee ofii keessaniif shaa ofii godhame baga nagaan dhuftan. Ofii keessanii waan keessanii barsiisaan isaa dhaabbachuu hawwuu godhaa baatanii kan asitti argamtan ulfaata galatoomaa kanaa dhufuu isin jenna hunda dursa kanaa dhufuu baga nagaan dhuftan. Nuti sagantaa teenya jalqabneeti itti fufnaa. Durarratti manguddooleen eebbaan nuuf ni bananii, namoonni nuti eebbaan bansiisnu karaa waltajjii dhiyaataniiti eebbaan nuuf bananii asitti fufu. Booda eebbaa sagantaa kan nuuf banan keessaa abbaa keenya kabajamoo Abbaa Huseen gara waltajjii jedhamu. Hamileen hedduu xiqqaataa mee hamilee shaa shaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Egaa rabbi keenya galata galchinee nabiyyi keenya irratti rahmata kadhanne booda, baga nagayaan dhuftan, baga jiraattan, baga guyyaa kanaan isin gahe, guyyaa kitaaba barsiisan Hussein nuu baase kana kadaraaraa jedhu eebba isaatiin asitti wal geettanii dhufuu keessan galata qabdan. Rabbi isin haa galatoonfatu. Kabajamaa, rabbi nagaa isinii haa kennu, rabbi imaana isinii haa kennu, rabbi warra barakaa isin haa godhu, rabbi gosa wal beektu isin haa godhu. Rabbiin ammoo tuugaa rakkoo nurra haa qabu, biyya teenya haa rakkootti jirtu san rabbiin rahmata haa godhuuf, rabbiin nu haa qananiisu. Rabbiin ammootu balaa isii keessa jiru, ka isii keessa deemu, ka oolaa, ka beelaa, ka lolaa maraa rabbiin nurra haa qabu. Isinis ammooyyuu guyyaa kanarratti dhiyaattanii jechuuf galatoomaa, galatoomaa. Maqaa kiyyaa fi maqaa uummata kiyyaatii fi maqaa obboleessa kiyyaa ilma kiyyaa Hussein illee isin galatoonfadhaa. Nagaa yannaa jiraadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Nagaa jirtu. Nagaa. Galatooma, guyyaan irraa kun guyyaa guddaa kitaaba hayyuu keenya Hussein maxxansee eebbisuudhaaf asitti argamna. Warri bifa garaagaraatiin bakka kana jirtan hundinuu, qopheessitoota qophii kanaarraa jalqabee galatoomaa isinii jecha. Uummanni Oromoo yeroo akkana wal cinaa dhaabbatu, yeroo akkana tokkoomee gamtoomee hojii walii eebbisuudhaaf kabajuudhaan jaalalaan akkanatti walitti qabamee galma akkanaa keessatti qophii qopheessu hedduu ani gammachuun natti dhagahama. Gammachuun xiyya teessani bifa bareedaa akkanaa kanaan eebba kanarratti argamnee kitaabaas waan nurraa barbaachisu hundaa'uu godhuudhaaf qophaa'uu keenyaa fi ijoollee keenyaan gahuun kaabaa kibba Oromiyaa, bahaaf dhiha Oromiyaa, kan ala jiran kan keessa jiran hundaan gahuu gartee namuu dirqama isaa bahachuu qabna waan ta'eef kana wal yaadachiisaa bira dabarraa jechuudha kan. Galatoomaa isiniin jaa, galatoomaa warri dhuftanii anaa kana dabaala barsiisaadhaa bakka kana jirtan, galatoomaa, galatoomaa, ulfaadhaa, jiraadhaa. أولا أحييكم بتحية المكلفة وها هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Kabajamtoota uummata keenyaa, warroonni asitti argamtan hundi keessan haadha keessan jecha, guyyaan har'aa maashaallah guyyaa obboleessi keenya Hussein kitaaba daraaraa jiru eebbisu. Du'aa itti seeniin duratti inni dhufaa jirullee ji'a Ramadaanaati. Akka du'aa keenya maashaallah nu qeebalamtuuf. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا شهر رمضان. عفونا لله، عفونا لله. يا ربي، يا الله، يا حنان، يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا ربي الأوات، يا ربي الأوات. آمين، آمين. Obboleeyyan kiyya, asumaan hawaasa keenyaa warra eegasii zamana dheeraa beela irra ture, ummata Booranaa, hawaasa keenya, abboota keenya, obboleeyyan keenya warra beela keessa jiru, yaa Rabbi beela irraa baasi, yaa Rabbi nu tumsiisi, yaa Rabbi beela, yaa Rabbi nu miidhin, dheebuu yaa Rabbi nu miidhin, yaa Rabbi gargaarsi namaa ammaa namaan godhu, yaa Rabbi hawaasa keenya yaa Rabbi tumsi, rakkataa keenya yaa Rabbi rakkina keessaa baasi, beelawaa keenya beela irraa yaa Rabbi baasi. Hawaasni Booranaa hawaasa nyaachisu, hawaasni Booranaa hawaasa kennatu, hawaasni keenya hawaasa arja hadha warra deeme. Yaa Rabbi nu tumsi, yaa Rabbi beela irraa yaa Rabbi baasi, beela irraa yaa Rabbi nu baasi. Akkasuma obboleeyyan kiyya warroonni biyya alaa irraa obboleessa keenya barsiisa Hussein bira dhaabachan, turtuu barnoota irraa eegalee, Atlantic Shop irraa eegalee, Afooshanatti Gammada irraa eegalee, Oromoo 360 irraa eegalee, Guddina isaa irraa eegalee, warroonni eegasii kaanii asirraa eegalee, warra kabala dhaabataa jiran hundi hawaasa isaa gargaara. Muraasa keessa warri isin yaaduuf اللهم انصرنا، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم استجب دعاءنا يا ربي. لما حدث قبضتي، لما حدث يا الله، اللهم استجب دعاءنا، اللهم استجب دعاءنا. Hawaasa keenya ya Rabbi birmadhu, warroota eegumsa irraa biyya keessa biyya alaasi abbaa keenya, haawwota keenya warra Booranaa gargaaraa, hawaasa keenya ya Rabbi gargaara, warra eegumsi shilinga takkaillee warra isa gargaara ya Rabbi gargaara. Ya Rabbi gartee beekaa, ya Rabbi dubbii, ya Rabbi roo harka ya Rabbi roo. اللهم أعزنا، اللهم أعزنا، اللهم كن لكل سبيلنا يا حنان، يا حنان، يا الله، يا بديع السماوات والأرض. اللهم صل وعلى يا رب العالمين. غير سامي لا تسيئ يا رب يا نبي، يا رب يا نبي، يا رب يا رب يا نواس، يا رب يا نواس. اللهم انصرنا يا الله. اللهم بلغنا شهر رمضان، اللهم بلغنا شهر رمضان. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا الله. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. Barsiisaa Hussein qopheessaa fi barreessaa kitaabaa kan ta'e Amileen itti xiqqaataa Amileen shaa nuudhaaf qaba. Tole, kabajamoo Haajiyaalii, keessummaa keenya kabajaa kan namaan irraa dhufan, kabajamoo Haajiyaalii Waayoo, sagantaa kanaaf hirmaachuudhaaf dhufanii asitti dhiqoo horii sa'aatii wal jala waan darbeef ariifatanii deeman, kabajamoo dargaggoo keenya kan Diimaa Hasan kan Taanariifaa irraa dhufan, akkasumas keessummoonni as Naayiroobii keessaa naannoo ishee irraa eebba kitaaba kiyyaa irratti hirmaachuudhaaf dhuftan hundi keessaniyyuu baga nagaa dhuftanii anaa dhufu isiniin jedha. Kaanii haasaa waan dhimma kitaabaa ilaalchisee, akkasumas waan afaan Oromoo sadarkaa afaan keenya keessa jiru, sadarkaa nuti itti jirru kan ammoo sagantaa ittaan irratti dhiyaatee bal'isee isin ibsuudhaaf yaala. Ammaaf carraan kun kan naa kennameef keessummoota sirna eebbaa irratti hirmaachuuf dhufaniif anaa dhufu akka jiruu fi haasaa kana akka taasisuuf carraan naa kenname. Kanaaf hundi keessanii irra deebiidhaan baga nagaa dhuftanii baga hirmaatan isin jedha, galatooma. Bapak Bosha Mando akkasuma Abbaa keenya Obbo Yunis, isaan hawaasa kanaan baga nagaa dhuftan kan jedhanii bineensota daawwatanii jiru simadha. Amilee durataa Abooshaa Sikkoo Mandoo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى رجعنا نفتن. الحمد لله رب العالمين ونمرنو ودمرتي. نمني قال ما كمان كتيرة. قال إن شاء الله دول جولي في جولي نولو جت رومان. هاتو الحمد لله نمني أرجتني يورو كان اللي بقوله تنتا. بقى رجعنا نفتن نور يورو كيس ويس بوتانيا سأرجمتان. كان متى سلطان أسكتة كتاب أبا إبسة أبو حسين قالتوني أما اللي هم تنتبهوا هاتاتو أما اللي ديتين أنا ما بريفرق ساعات سودة أكاسم وروتة تينا من بدوتة تينا عوزة تينا شمران تينا وروتة فيها مسجلا كان أنا عادتا عادو نما يدو تسكيس جراني عادو تسكيس جراني نما باي تسكيس جراني أنا أبو بلدو ما سنجنا الحمد لله ربي دعني تاجر أتوبة ولا ما سنجنا تاني الحمد لله ترشح تبني جراني واشح تبنسان يوكنا الرباني وعلي بورنا نمر كينجو أكمجر والبلد أبني ولها تمسنو جنة ربي روب نجانو هروبو ربي روب حميد أبو أبيتني أبيتين أبني سون أبني هذا ما نمكن نبيل يروبا يا رب نروب يا رب مرتاح يا نروب يا رب نروب يا رب نروب يا رب ندلا تجاي يا رب نما مين يا رب نمين يا رب تقبتي دلت يا رب كواه مين يا رب نترارن يا رب فاتح كان قول اللهم صل على محمد. Sponsorota keenyatti deemnaa mee sponsorota jalqaba irraa sponsora sagantaa kanaaf ta'e. Barsiisaa Hussein Bahanaa cinaa dhaabbachuudhaan dursatti keenyanii akka sponsoraatti kan isaan deeggaran dhaabbata Jirraa Electric Foundation Minnesota. Dhaabbata Jirraa Electric Foundation Minnesota irraa sponsora doolaara 500 hamilee electric Ingiraami. Jirraa Electric Foundation keessatti dhalli qulqulluu barnoota aadde dhufuun kan durfamu dhaabbanni kun waan hedduu Oromiyaa godina Arsii keessatti waan hedduu kan beekamu akkasumas harka qalleeyyii garaagaraa namoota rakkatan namoota dandeettii garaagaraa qaban iddoo barumsaa dhaabbatee waan hedduu dalagee jira ammas dalaguu jira hedduuwwan godina Arsii dhaabbanni kun irratti waan hedduu dalage keessaa muraasni isaanii. Tole akkuma itti fufee jira ispoonsarri itti aanu ispoonsarri kun ispoonsara kophaa miti nama yeroo hedduu qaamaanis humna isaatii fi kiisha isaatiin yeroo hunda Oromoo fi waltajjiilee garaagaraa irratti hirmaatu Adnaan Shop Hamilee Raajaa Nuraatiin. Adnaan Shop waan ajaa'ibaa waan hedduus waan sadaqee qaba. Kanaan dura namoota harka hedduu gargaaraa jira. Gaafa namni rakkatee namoota bira dhaabbachuudhaan namoota mana hidhaatti dararan biyya kana keessatti poolisii dararaa jirtu kan dursee dhaqqabaa ture dura jechuudhaan kan beekamu afaan Atlantic Show nuti jirutti argama. Hamilee keenyaati. Dhaabbanni Jirraa Electric Foundation dhiifama godinaalee godina Arsii naannoowwan Asaasaa, Adaabaa, Dodolaa fi kan fakkaatu keessatti barnoota irratti namoota hedduu gargaaree jira. Gargaaruunis jira. Aadaa duraan dhaabbanni kun damee furtuu barnootaa fi filatama jira addunyaa irratti dhaabbata Oromootiin isa beekamaa ta'e. Kanaaf hamilee isaanii kan Jirraa Electric Foundation damee furtuu barnootaa hamilee keenyaa kan ta'e. Ispoonsarri akkuma itti fufee jira. Ispoonsarri itti aanu egaa keessaafuu dubartoota mana keessaa akka malee ilaallataa kaazii kiliinikii sarbisaa kaadgaaziin gaa ruumii siliikaa soofaa waan adda addaa akka haga konkolaataa gootti kaadgaazii namni iddoo inni jiru saniifuu hamilee hedduutti kaata kaadgaazii hamilee isaa godha ispoonsaroota keenyaa inni itti argamanii. Ispoonsarri keenya inni aanu eenyudha? Ispoonsarri itti aanus ispoonsara kuusaa Raabaa Doorii hamileedhaan shaadhuudhaaf. Raabaa Dooriinis yeroo hedduu ispoonsaroota irratti argamuudhaan beekamaa, gargaarsa adda addaa kennuudhaan beekamaa. Raabaa Dooriin uummata Booranaa deeggarsa beela'aniifis booksii haga 50 haga 100tti nuufannanii jiranii. Irra deebi'aatii hamilee Raabaa Dooriidhaaf shaadhu godhaafi. Akka walitti dhufu sababa ta'uudhaan waan hedduu takka hojjetee jira. Adam Hassan ispoonsera sadarkaa sadaffaa irra jiru kan gidduutti akkuma guyyuu jiraatee hamilee Adam Hassan. Akkasumas gamtaan immoo afoosha jedhanii gammada ispoonsera ta'uudhaan barsiisaa walitti dhaabbatanii jiru. Afoosha jedhanii gammadaa yeroo gabaabaa keessatti kan dhaabbate yeroo ta'u, wanti isaan gargaaru waan nama boonsu, waan hedduu hamilee namatti jiru, waan hedduu akka fakkeenya namoota birootti jedhamu. Hamilee afoosha jedhanii gammadaa. Hamilee namatti jiru afoosha jedhanii gammadaa yeroo gabaabaa keessatti waan ajaa'ibaa kan ta'aa kan dhaabbatan ta'uu, yeroo kanatti dhaabbatanii fakkeenya ta'uudhaan wanti isaan dalagan waan ta'eef yeroo gabaabaa waan hedduu takka irraa kan isaan fedha galatoota jennaan. Sadarkaan afooshin keenya ispoonsara keenya jira Obbo Abshir isa koree geessisuu sadarkaa kanaatti jedha. Akkasumas nama deeggarsa bosona uummata Booranaa ta'eef inni waan hedduu takka gumaache kan amma hojjetaa jiru koree geessisuu sadarkaa kanaatti Obbo Abshir hamilee kennan. Sadarkaa tokkoffaa ispoonsaraatti aanee kan jiru kan walumaan sadarkaa tokkoffaa ta'an ispoonsara kanaa kora haasummaa biyya alaatirraa $10,000 hamilee. Idil addunyaatti namni kora haasummaa beekee jiru ispoonsara haati yerootis barsiisaa hojii kunii qabu kun isa xiqqaadha, garuu rakkoolee garaagaraa hawaasa keenya jedhanii fayyada. Artoonni qorsummaa jedhamoonni arsoonni qorsummaa barsiisaa hojii halluu keenya gidduu jabeeffachuu beekama jechuudha. Barsiisaa hojii dhaabbatanii jiru kola arsoomaa fi ulfaana galatoomaa jedha. Kanatti aansuudhaan daqiiqa 2f haasawaa gabaabaatu jira. Haasawni gabaabaa kun immoo nama isin yeroo hedduu foddaa televezyiinaatiin ilaaltan, nama harkaan kan immoo qaamaan Oromoo biratti argamaa jee as keessa jiru, yeroo hedduu warri biyya keessanii gaafa biyya jirtanis foddaa OMN'tiin keessanii ilaaluu turtanii, harkaan kan immoo dhufteetii qaamaan hawaasa biyya harkaa jettee isin jirtutti argamti. Gama waltajjii ni dhiyeessi, namoonni dhiyeessin ari'atu ari'atu mee dura mee Ate Caaltuu Tolee kabajamtuu gaazexeessituu Oromiyaa Miidiyaa Liider. Namni baay'ee nama qaassu kun afatti bahee dubbachuun nama rakkisa ni yaala. Wanti hinne maaf na seetanii eega biyyaa bahee gara waggaa 2 na ta'aa jira. Oromoo akkanatti argee hin beeku. Sun anaaf fi har'a barsiisaa Huseeniif guyyaa guddaa taatu anaaf immoo hiikaa guddaa qabdi. Egaa as dhufnee Oromoodhaan akkas hedduu walitti dhufnee hin beeknu. Yeroo garaa garaa eebbi kitaabaa hin jira, sagantaawwan garaa garaa irratti hin yaamamna, garuu haaluma yeroo keessa jirru waan ta'eef gidduutti argamuu hin dandeenye. Maqaa kiyyaan, maqaa OMN, akkasumas immoo maqaa hiriyoota kiyyaa hundaan dhiifama isin gaafadha. Anaaf guyyaan guyyaa gammachuuti. Namni manni haa guutuu dhabaatu malee Oromoon akkanaallee hin jirti jedhee Oromooyyuu waggaa 2 booda ijaan arge waan ta'eef anaaf gammachuu guddaadha. Barsiisaa Huseen, baga gammaddee, bu'aa bahii ifaajee kan kee hadha arguu kan keetiif baga gammaddee siin jechuu barbaada. Anaaf si yookaan immoo si caalaa anaaf guyyaan guyyaa addaati. Hundumti keessaniyyuu baga asitti ol agarree. Yeroon yeroo gaarii miti. Egaa akkuma namoonni garaagaraa dubbachaa jiran, uummanni keenya Booranaa, uummanni keenya Baalee. Yeroo itti beela'aa jirutu jira. Oromoon ammas bohaatuma jira. Haa ta'u garuu jiruun immoo itti fufti. Jireenya keenyas jiraachaa, uummata keenyas rakkates immoo bira ga'uudhaan akkanatti arguun kun waan jabduudha. Hunduma keessanii hedduu galatoomaa, baay'ee siin jaalladha. Galatoomi. Mee ani karaa gaariitiin shaa'ulaami adde Caaltuu Gatoo, gaazexeessituu, qabsooftuu, akkasumas dubartii jabduu Oromoon qabdu keessaa ishee takka. Galatoomii jedhaan irra deebi'aa ammallee kitaaboodhaaf. Waan foddaa televizyiinii irraa hedduu ijaarsa irraa qabee ture harummaa ta'ee har'aatti osoo adde Caaltuu yookaan immoo gaazexeessitoota Oromoo sagantaa irratti ni argaman jennee kan jettu taate, haala sikiriitii keessatti sodaan malee har'a Oromoon akkanaan Oromoon lafa jira. Haa ta'u, baga warri asitti argamtanii Caaltuu jaallattan duraa Rabbi akkuma ishee qabate kanatti illee hawaasni illee hedduu jaalata, hedduu si kabaja, tokkoon tokkoon isaa waa'ee kee beeka. Ati haraa miti, tarii kanarraa kanaafuu dandeessa, hawaasni guyyaa guyyaatti si argaa oola. Ulfaayuu gara galtu waamicha hawaasaa, waamichi barsiisaa waamicha hawaasaati. Hawaasa kana osoo tuffatee hawaasa kee gidduutti argama jettee hedduu irraa kaatee umurii dhufuu keetiif siif jedhame, akkasumas obboleettii kee wajjin gidduu darbee jiranii alatti Oromoota godina biraa jiran irraa abdii osoo hin qabaanne namoota akka biyyaatti ilaalan saba keessatti keessa taanaatii akka biyyaatti ilaalan saba gadiimaa fi haadha baay'ee sabboontoota Oromoodhaa kan waa'ee Oromummaa yeroo irratti dhagahan ka'anii godhan reeffi Oromoodhaa, dhibeen Oromoodhaa, rakkoon hedduun agarsiisa addaa qabanii garuu isaan abbaa. Gara sadarkaa ispoonsara sadarkaa lammaffaatti dabarraa. Beetel Hotel, Hamilee Qonnaaf Beetel Hotel ispoonsara sadarkaa lammaffaa. Nuraddiin Hamilee Qonnaaf ispoonsara sadarkaa lammaffaa. Jamaal akkanaa hodhachuu barbaadan Moneerraa Design uffata akkanaatiin nu faayee isin dura hundaa'ee irra deebi'aatii hamileen shaanu godhaaf. Moneerraa Design uffata kana qofa osoo hin taane waan hedduu lafa hojjechaa jira. Yeroo gabaabaa keessatti muuxannoo uffata mana uffata Awuroophaa kan dhaabu yoo ta'u, wanti karoorri inni qabu fuuldurri isaa guddaan isaa hedduu waan ta'eef magaaluma Nairobii kana keessatti argama. Moneerraa Design yeroo gabaabaatti dizaayina addaa, dizaayina ammayyeessa ta'e qabatee isinii dhiyaata. Kanaaf Moneerraa Design hordofuu, tuuta fuula yuutuuba qabanii, feesbuukii qabanii, karaa ittiin waan isaan beeksisan hundarrattuu akka hordoftanii fayyadamoo akka irraa taatan asumaan Moneerraa Design isin beeksifnaa. Galatoomuu jennaan Moneerraa. Irra isinii deebinaa, ispoonsaroonni reefuun tanaa maqaalee biizinasa isaaniitiin isin yaamne, Atlantic Shop, Kaadigaazii fi akkasumas Raabaadooriin maqaa isaaniitiin isiniif dhawaa. Atlantic Ridwaan Sheekh Abdurrahman Amireedhaan irra deebi'aa shaabuudhaaf. Itti aansuun obbo Waslattiin irra deebi'aa Amileen shaabuudhaaf. Itti aansuun immoo obbo Galchaa Ahmad Amileedhaan shaabuudhaaf fi galatummaa jennaanii irra deebinee hundi isaanii gidduutti argamanii. Inni asumaan ijaarsa guutuu uummataa kan ta'e Oromoo jechuun waan ta'eef tamsaasa ta'e tokko jira. Oromoo dubbatina waan Oromoo qabu galee Oromoo isaanii obbo Mootii ispoonsara sadarkaa sadaffaa fi barsiisaa hojjetinaa dhaabbachuun akka kitaabni kun maxxanfamu akka guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuu barsiisaa hojjetu ta'uu namoota toora keessaa tokko, akkasumas Mahammad Bunii, akkasumas Nuraddiin, namoota kunneen namoota sadarkaa sadaffaa ispoonsaraatti jechuudha. Kanaaf namoota kanaaf illee hojjennaaf obbo Mootii, Nuraddiin guyyaa gammachuu har'aa kana akkamiin namoota qodaa fudhatanidha. Kanaaf ulfaataa galatoomaa jennaani. Oromoo qabna. Oromoo kana kan dhiyeessu gameessa keenya jireenya kana dorgommii daldalaa torbatti ta'uutiin hirmaannaa ture. Injifatee. Qabxii 500 keessaa 427 akka jiran dorgomtoota isaan godhan dorgoman sagantaa yookaan immoo waloo irratti barnoota kennan hanga isaan kennan ta'e olitti bifa adda addaa bifa nama gorsu kan injifatee gammoojjii Ulangi dalam kunci Maqaan koo gammachuudha garuu nyaara koo hiiku waan saafa waadha malee guddoos gammadee hin beeku. Gaddaaf gadadoo dinnichuu ta'ee jiraataa gammachuu yoo jedhanii namni akkamiin awwaala. Waan koo rakkinnaa baatee waliin kukkufaa ka'aa osoo gammadee hin garre eessaan gammachuun ta'a. Hamma maqaan hanqadhee hamilee koo qacabee kan gammachuu naan jedhuuf erga gammachuu dhabe danda'uma qaafadhee maqaa kootti qixxaa'ee dadhabummaa mul'adhee maqaa san lafa kaa'ee irra deebi'ee baafadhaa gita eenyummaa kootii malee ta'ee hin jiraatu garbicha maqaan mormuu. Isa ergamee hin beekne kan ergamaa jiraatu isa gaaf mootii jedhan afaan banee awwaatu mormuu hunduu ergatu waamee halkaniif guyyaa mootii san ta'u mannaa maqaa dhabuu naaf wayyaa. Kanaafuu hin hawwaatu hanga gammachuu ta'ee maqaa koo wal fakkaadhu maqaa ana fakkaatan na waamina hawwaadhu jedhee awwaachuu didee har'a garuu waltajjii irra dhaabbannaan isin fuuldura ba'ee gammachuu keessan argee anis gammachuu ta'e. Harki naaf rukutamnaan waltajjii irra dhaabbadhee gammachuun na wareersee nagaa jechuus dagadhe sagalee dadhabdanii nagaa waaqaan beeku moo warri naan jedhaa turtan dhiifama na of gochaa anaa dhufu jedheera baga nagaa dhuftan. Eebbuu Oromummaadhaa waadaa lammii eegdanii guyyaa bareedaa kanatti faayaan babbareeddanii sagalee waamsa lammii dhaga'ee waliin haadhan sagalee waamsa lammii dhaga'ee waliin binne baga nagaa dhuftan yoo iyyaa isin jenne. Warri asitti argamtanii gufuu hunda dhuftanii anaa dhufu jedheera baga nagaan dhuftanii. Noora hundi keessanuu warri kaabaa, warri kibbaa, warri shanii, warri dhibbaa, warri gamoo, warri citaa, warri baraa, warri lixaa, warri qarshii, warri qalbii, warri yaadaa, warri dilbii, warri dachii, warri maarsii, warri shawaa, warri arsii, warri durii kan boodanaa, warri gujii kan booranaa, cidha furaa afurri nafuu warri gochaan dhufu dhiftan irra deemee isiniin jedha anaa dhufu baga dhuftan. Anaa dhufu warri booraa, warri daalee, kan arargee, warri baalee, warri beekaa, warri hayyuu, kan fantaalee, kan karayyuu, warri shaggar, warri boolee, kan wallaggaa, kan salaalee, warri nagaa, warri gaaraa, warri loonii, warri gaagaa, warri torbee, warri lamaa, warri jimmaaf dibee gamaa, warri iduu kan wambaraa, kan ga'eessaa, kan dardaraa, kiyyoo diinaa, wattaatanii tokkummaadhaan warri dhuftan ammas deddeebi'ee anaa dhufu baga dhuftan. Yoo jenne warri shaambaa, warri gulloo, warri raayyaa, warri walloo, warri eboo, warri mancaa, kan tuulamaa, warri mancaa, warri qottuu, warri qottan, warri loltuu, warri loltan, warri geengoo, warri tarree, warri dheeroo, warri qarree, warri xiqqaa, warri guddaa, warri firaa, warri soddaa, warri diidaa kan na biraa, warri boodaa kan na duraa, warri utaa, warri waayyuu, warri gootaa, warri hayyuu, warri nyaattan, kan argattan, hundi keessan akkam jirtan nuuf jiraadhaa. Warri dhaabaas, warri paartii, warri waloos, warri aartii, jaarsaaf jaartiin, warri arrii, warri gabraa, warri gabii, warri eebbaa kan eebbistan, warri eebbaa kan eebbistan, warri weelluu kan weellistan, warri ispoortii qaqaleewwan, warri ispoortii, warri uttaattan, warri fiigdan, warri ijaartan, warri diigdan, warri agartan, kan barsiiftan, kan barattan, kan barsiiftan, warri bittan, kan gurgurtan, warri ciistan, kan gurgurtan, warri aadaa, warri ammayyaa, warri yaalaa, warri fayyaa, Qeerroof qarreen ilmaan jawwee warri ulee warri qawwee warri baduu kan qalamaa warri tokkee warri lamaa warri fuule warri fuutan warri duule warri duultan warri qeesii warri sheekaa warri hayyuu warri beekaa jabaa keessan qajeelfachaa jabaa keessan jabeeffachaa beekaaf hayyuu nu gorsitanii warri gochaan nu gorsitan nuuf jiraadha. Kanaan ga'e jira jechuun waan qabdaniin itti argama warri lammiif birmattanis isin hunduu galatooma. Warri dhaabbii warri teessoo warri alaa warri keessoo kan gamanaa kan gamasii kan baranaa kan barasii diyaaspooraan warri alaa warri furtuu warri fagaa warri carraa argattan kan samirraan barattan warri yaabbii warri lafoo warri gurdii warri kofoo warri miilaan laga dheetan guyyaa har'aa baga geettan barri dhufee barri ta'us nuuf jiraadhaa adhaa. Waliif dhifnee kabbabayuuf waliin kufuus waliin ka'uuf warri firaa warri ollaa hadhas borus waliin tolla nuuf jiraadhaa warri hin sobne warri hin hanne warri bu'aaf fira hin ganne qofaan dhadhaa nyaattan warri deegaan dhakaa baattan warri waangoo warri quufaa warri jiinsii warri suufaa warri dhiyoo kan halaalaa kan baadiyyaa kan magaalaa jabbii warri kormaa kan hariiraa warri ormaa warri mooyyan kan sodoodoo kan marsabee kan soolloo warri jidduu warri qalii warri shawaa kan shaggarii warri diidaa kan warri manaa warri loltuu kan bosonaa warri sabaaf jararamtan warri ammas hidhaa jirtan warri daraan nuuf hammatu warri dubaa nuuf laalatu warri milkii nuuf hawwitan hundi keessan akkam jirtan barri dhufee barri ta'us nuuf jiraadhaa hadhaa godhus. Amin jedhaa siifaa guutuu rabbii fedhi si eebbisa amin jedhi. Amin. Kooni yaasi eeguu bahe abbaa maddaa maddaa ta'e godaa ijoollee naa utaalchu karraa waatii naa gurraachu bakka baateef nagaan gahe waan dharraate dharraa bahe fidni nagaan siifaa galu dorobaan kee siifaa dhalu kormi sirrii siifaa ta'u kan facaatte siifaa ga'u xiqqaan warte haa guddatu guddaan umrii haa dheeratu samii roobee haa eebbisu ooyiruu sanyii haa margisu amiin jedhe. Amin. Sangaan qotee si haa sooru dhaltii dhalee siif haa horu beekaan dachaa haa dhalatu wallaalaan kee haa baratu goota ta'ii haqaaf gali milkiin gahi mirdaan gali kan si jibbuu kan si oolu haa kinaayu haa hajoolu rakkisaan kee haa rakkatu tuni toltu haa qabattu galatoomaa. Ilma ispoonsara ajaa'ibaa ammaan tana akka inni kubbaa miilaa afran qabuufi manaajara shakkoo miidiyaa obbo Boon Hamdee Lingii Obbo Buleen ispoonsara miidiyaa mee obbo yoo tokko hin dhaabbatu obbo Baan obbo hin dhaabbatu yoo tokko manaajara shakkoo miidiyaa nuti beekamanii Hamdee Shaakir Lingii Obbo Buleen ispoonsara galatoomaa. Gootota afaan jira. Bismillah. Kafeerii haa ta'u. Ka barakaa haa ta'u. Ka umurii dheerinaa. Uummata kana walitti deemsisu haa ta'u. Mallatteessanii dhiisanii gara ni ulfaatu. Ulfaatu. Kun caalbaasiif osoo hin taane kitaaba itti mallatteessitan kana dhiistanii galuurra akka fudhattanii ajaa'iba. Odoma isin 15 fudhadha jettanuu warri Tanaariifaallee warri namaan gaallee warri kumuun argattanii kitaaba mallattoon keenya irra bu'e nuti cufnee jirra. 15 fudhanneerraa jira warri Atlantic Show! Ready, ready. Kanaaf koreen faayinaansii narraa guutuu jechuudha harka irratti. Warra Haaji Alii Walofaa, Haaji Alii Walofaa kaayyoon sagantaa eeganii xumuratee isa keessa galanii Kana booda calbaasii kanaan deemu. Isaan uummata Oromoo irraa citanii daangaa irra akkasumas immoo Oromummaa isaanii, aadaa isaanii, afaan isaanii warra kunuunfatanii haala gaariidha. Kanaaf anillee kitaaba isaan 1000 qofaa 30,000 fidanii ani immoo akka kennaatitti kitaaba 50 kenneefi ammaaf immoo deemuu hin dandeessu waan ta'eef kitaaba 20 deemannaa 30 ammaa yeroo biraa irraa fudhanna waan naan jedhaniif kanaaf ani kitaaba irraa duraallee kitaaba Ogbarruu Afaan Oromoo jedhu bifa kennaatiin jennee fi karaalee baay'ee ijoollee baay'ee jaalachuu isaanii fiidbaakii deebisanii ammallee akka afaan isaanii baratan kitaaba daballee isaanii eeguuf yeroo maqaa isaa waliin kanaa waan dubbannu jira waan ta'eef isaan naaf dhaabatanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam isin jiru? Yooyya. Dhuguma. Fayyaa qabdu? Maqaan kiyya Mansur jedhama. Ani illee barsiisaadha. Gama biraatiin immoo journalistiidha. Postgraduate diploma in mass communication waan turte. Ministeera fi gaazexeessaa kan inni irra asii nu ga'ee amma saakinsa kunoo kitaaba barsiisaa Hussein Baannataa sagantaa kana irratti wal nu agarsiise rabbii galatti galcha. Itti aansee barsiisaa Hussein Baannataatiin bagaa gammaddee jedhaani nama akka barsiisaa kana kunuunfachuu qabna, guddifachuu qabna, waan qabnu bira dhaabbachuu qabna. Nuun akka warra Tanaaribaatti sagantaa kana jala nafnu jennee Haaji Alii Waariyoo waliin asitti argamne garuu inni sagantaa biraa qabaa deeme. Duuba nulleen waan Yugaandaa dhufne ani kun xiqqoo hojiilee irra ture. So amma deemuuf dhiifama isaan kadhadha. Kanaaf amma deemna galatooma kaan itti aansee uummata keenya Booranaaf waan isaan qopheessisaa jira galatooma ibsaa fi gareen isaa waan ajaa'ibaa hojjechaa jirtanii waliin jirra har'a boro iftaanis waliin jirra uummata Booranaa uummata keenya hangaaf keenya wal bira dhaabbachuu qabna duuba irra caalaa immoo rabbii kadhannaaf akkasii miti maana isattuu kennaa isattuu dhorgataa isattuu shaaraa isattuu shooma duuba rabbii kadhannee fi akka amma isaan miidhama hongee kana rabbiin hawwachuuf kanaafuu waan na dhageeffattaniif galatoomaa ulfaadha. Unity group kan baay'ee akka Dubbiin jajjabdu. Haati odaa hin callifne malee hin dandeessu. Odaa maali? Maanaa odaa beektu? Odaa waan guddaa gaaddisa. Haati odaa gaaddisa. Gaaddisa hin danda'ani lakkaa taa'a. Lakkaa warra nadhii gammadaa lakkaa. Gaaddisni waa warri nadhii gammadaa jala qubatu. Gaaddisni isin qubsiisa. Haati odaadhaa maqaa artistoota Oromoo kanneen akka Jaafar, kanneen akka Shaakiroo, kanneen akka Mahammad Daksiisoo ijoollee Oromoodhaaf aarsaa ofii kaffalan maqaa isaaniitiin waan isaan 70 fi jinnii jedhan kana 10,000 irra dabalee 80 galchee kitaa'e. Kaasi ammallee wanni waan deebiisini. Wanni waan afaanii tasgaa'een kaasi nami as dhaabatu. Dhiirti kun 80 irratti asaafaatu. Wasatti dabalee kabaja artistoota Oromoo, kabaja hayyoota Oromootiin ol fuudhee kun 80 sabbata irraa hiikee 80 galcheenarraa fudhaa jettaa tuuta. Maashaallah ila harka kaashii bita boos mana diigamata ila kireeditii miti hoo. Ergaa isaa dhuftee Abdu Obaayee kitaaba firii 10 isaa jedhee mee Abdu Obaayee Abdeelaan isaa kunuutti taasifamee jira. Abduun nama jabaadha. Nama callisaa, nama suuta deemu. Jabaa kana nu gidduutti argama. Hamilee kennaafi. Hamilee. Kitaaba 37 kennaa kenni. Kitaaba 37 isinirraa bitadhee jechuu jira. Ilmaan mallee as keessaa 24,000 harkaa qabaa mallee. Beekonni na herrege galii kaanii asis sii kenna. Waan jedhan ani tokkoffaa maqaa uummata kiyya uummata Naamaangaatiin maqaa teessoo bakka jireenyaa kiyyaatiin 20,000 bitaa jedhan. 30 30 jedhan. Tuni kana callaa maqaa uummata kiyyaatiin 30,000 jedhan. Kana callaa miti dubbiin eegee bulkeessa eege fixanne eege. Tuni maqaa uummata kiyyaatii jedhan. Maqaa uummata sikkoo mandootiin mandooyyuu irraa dhaladheen cinaacha qaama kiyyaatiin maqaa dhiiga kiyyaatiin 20,000 itti dabalee olii gara 50,000 bitee jedhan. Hamilee hamilee. Ammallee xiqqoo sa'aatiillee nurraa deemu jedhanii silaa hawwiin kiyya fedhiin kiyya hawaasa kanaan waliin turuudha. Taayimiin nuun hayyamtu karaan deemnuuf bakki itti deemnu jala waan fagaateen jedhanii haa ta'u ulfaadhaa galatoomaa wayyoomaa jennaani caalii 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 caalii. Maashaallah maashaallah. Caaluu. Waan Booranaatiif illee gumaachuuf labsiilee ta'uudhaan waan danda'uuf. Ulfaata wallahi yooma. Sagalee uummata keenya Booranaallee barbaadu jira. Huseeni. Amiin amiin ulfaata galatoomaa. Dhibamaa kiyya yaala jettee nama biyyatti akka sadarkaa guddaa hojjetaa jiru. Qabeenyaan illee rabbi si haa fuudhu. Umrii dheerinaallee rabbi si haa kennu. Yaadaa muraasa isii rabbi haa guutuu fi namni waan kana humna isinii ta'a. Isin ijaara. Isin waliin dhaabadhanuun jedhe akka faawundeeshinii isiititti inni kun kanaan dura illee waan guddaa nu dhaabateera. Akka illee waliin dhaabatu jira rabbi si walii haa dhaabatu. Rabbi umra isii haa ta'u. Waan isin jalqabde saniin ammoo rabbi bakkaan isii haa ga'u. Yaada isii yaadde saniin bita isii yaadde caalaa rabbi isii haa kennu. Sadarkaa isii nama jirtu san sadarkaa caalbaasii guddaa rabbi isii haa kennu. Umrii rabbi isii haa dheeressu. Baay'ee si jaalannaa. Umrii nuu dheeradhu guddoo si jaalanna ulfaadhu jedhiin. Murtii maraa rabbi isii haa murteessu. Murtii akiraati addunyaa rabbi isii haa laafu jedhi. Amrii kun. Irra deebi'uudhaan namoonni keessummoonni keenya kan bakka garaagaraa irraa sagantaa kanarratti hirmaachuudhaaf fageenya irraa akkasumas naannaa kanarraa asitti argamtan hundinuu irra deebiidhaan isin galateeffachuu barbaada. Itti aansuudhaan immoo namoota kitaabni kun maxxanee sagantaan akkanaa qophaa'ee haala kanaan uummata bira akka ga'u deeggarsa garaagaraa naa taasisaniin galateeffachuu barbaada. Akkuma beekamu kitaabni kun milkaa'ee bifa kanaan maxxanee akka hawaasa bira ga'uuf kana qofa miti kitaabni kun guyyaa boruu irraallee kaasee bakka garaagaraatitti gurgurtaa isaa ni raawwata. Akkasumas gara biyya keessaa fi biyya alaatti illee ni ergama. Isa kana milkeessuu keessatti qaamolee hedduudha kan keessatti qooda fudhatanii qaamolee kanneen hundallee waamee fixuu baadhu keessaa maqaa kaasee galateeffachuun barbaadu. Jalqaba irratti JJ Foundation akkuma jalqaba irratti kaasan JJ Foundation furtuu barnootaa kan garee dubartoota aadde durfamu kan biyya Minisoota Ameerikaa Minisootatti argamu $1,000 naa gumaachuudhaan kitaabni kun akka inni maxxanee hawaasa bira gahuu fi deeggarsa guddaa naa taasisanii aadde Ruufoo fi tiima isiillee hedduu isii galateeffadha jechuudha. Akkasumas namoota dhaabbataan na bira dhaabbatan keessa Atlantic Shop Rabadoori Story akkasumas Afoosha Nadhii Gammadaa Kaadii Kaazii Cleaning Service kanneen fi akkasumas warri asirratti suuraa argitan kunniin hundi isaaniiyyuu warra ispoonsara naa gochuudhaan mallaqa xiqqaa irraa kaasee guddaanitti na bira dhaabbatan waan ta'eef hedduu isaan galateeffadha. Kitaaba gara duraatitti barreessuufillee hamilee akkaan hin kutanneef hamilee naa ta'anii akkanatti na bira dhaabbatanii fi hedduu isaan galateeffadha. Akkasumas keessummoota keenya kan guyyaa har'aa fageenya irraa dhufanii keessaa namaan kiiloomeetira 200 ol irraa sagantaan kun sagantaa keenya sagantaa nama keenyaati irratti argamuu qabna jedhanii fageenya irraa kaanii dhufanii gumaacha kana fakkaatu nuu taasisan haadha Odaatii fi Haaji Ali illee baay'eessee isaan galateeffadha. Rabbiin isaan haa kabajuu asumaan galata guddaa na biraa qabanii akkasumas namoonni gama sakuriitiitiin koreellee akkasumas jalqaba irraa kaasee kitaabni kun sagantaa kitaaba kanaa akka qindaa'uuf gahee guddaa taphatan hunda isaaniiyyuu irra deebi'ee galateeffachuun barbaada. Nama tokko tokko maqaa dheefituu hin danda'u namoonni qooda kana as keessa qooda fudhatan hirmaannaa xiqqaa irraa kaasee qaamaanis haa ta'u mallaqaanis haa ta'u baay'ee hirmaatanii jiru. Namoota kanneen hedduu galateeffadhaa ammallee naa wayyoomaa naa galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Ergaa warra ispoonsara akkanatti dhaatee kana galateeffadhee booda gabaabsee waa'ee kitaabaa irraa waanuma xiqqoo takka jedha yoo qalbiidhaan na dhageeffattan. Kitaabni kun kitaaba seerlugaati. Daraaraa jedha. Daraaraa seerluga afaan Oromooti. Daraaraan ni beektanii sababii mata duree kun kennameef daraaraan waa hunda firiin tokko wanti tokko firii godhachuun duratti ni daraara. Dammi yeroo dammeeffamu kinniisni daraaraa sooratee dammeessa. Wantoota gaggaarii fi akkasumas wantoota baay'ataniin waliraniin kan bakka bu'u waan ta'eef kitaabni kunillee dhaloota haaraas ta'e akkasumas kan amma jiruufillee bu'aa guddaa qaba guddina afaan Oromootiif bu'aa guddaa qaba jedhee waan yaadeef kitaaba kana haala kanaan qopheesse jechuudha. Kitaabni kun qubee afaan Oromoo irraa kaasee jechuudha. Qubee irraa kaasee hanga barreeffama gabaabaatti jechuudha. Tartiibaan fakkeenyotaa fi akkasumas ibsoota gaggabaabaadhaan barsiisaa malee namni kamiyyuu baratee irraa afaan Oromoo sirnaan qubeessuu akka danda'u itti yaadamee yeroo dheeraa itti fudhatamee kan qophaa'e waan ta'eef dhaloonni amma jiru kun bitatee irraa fayyadamuu qaba jechuudha. Kaayyoon isaa mallaqa argachuu osoo hin taane dhaloonni haaromni keessaa dhaloonni qubee kun afaan isaa sirriitti akka baratuu fi afaan isaa akka guddisuuf karoorfamee kan qophaa'e jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti dogongorri guddaan dhaloota kana keessatti mul'achaa jiru jaarraa tokkoo fi walakkaa oliif afaan Oromoo hacuuccaa sirnoota garaagaraa jala ture. Hacuuccaa sirnoota garaagaraa jala ture kana jala qabsaa'ota Oromootiin kan akka Dr. Hayilee Fidaa, kan akka Sheekh Muhammad Rashaad, kan akka Bakirii Saphaloo fa'aa wareegama guddaa itti kafalanii nu biraan ga'anii jiru. Garuu nuti har'a afaan Oromoo afaanota jiran keessaa afaan yeroo kanatti akka malee guddachaa jiru gama tokkoon immoo dhaloonni qubee kun rakkoo guddaa irraan ga'aa jiru keessaa afaan Oromoo isa tokko. Miidiyaas ta'ee kitaabolee barraanis ta'ee akkasumas immoo itti fayyadama irratti afaan Oromoo sirnaan qubeessuun uummata Oromoo miiliyoona kana keessa miiliyoona 60 kana keessa paarsantii xiqqaadha jechuudha namni sirnaan qubeessuu danda'u jechuudha. Harki caalu afaan Oromoo akka feetee itti fayyadamaa jechuudha. Kanaaf dogongora kana qulqulleessuu keessatti afaan keenya afaan akka afaanota biraatiin dorgomu taasisuu keessatti namni kamiyyuu dhuunfaa isaatiin barsiisaa tokko malee kutaa tokko. Kutaa tokko keessa taa'ee otoo hin baratin salphatti irraa barachuu akka danda'uu fi yaadamee kan qophaa'e ta'uu isaa hubannee, warri akka as dhufnee carraa argannee bitanne, kan immoo argatin illee boruuf iftaan illee itti fufee gurguramaa, kitaabni kun bitattanii akka itti fayyadamtan asumaan ergaa isinii dabarsaa. Haasaa kee kanumaan xumuraa. Warri sagantaa kiyya kabajanii, waamicha kiyya kabajanii asitti argamtanii sagantaa kiyya na waliin hirmaattan hedduu isin galateeffadhaa. Ammallee irra deebiidhaan wayyoomaa, galatoomaa. Ajaa'iba! Furtuu barnootaa.